Bogaa galgala waa'ee Abrish fi Ruutaa Abrish Ruutaa Isaaq Meerii minaamin kana son odeessin buleen akkatti taa'an bulseetan waan hirriba jedhamu jakootti dhufne luk amma ijji koo har'a diddiimatee jira hunola diddiimatee rafeen bulleeka maaliif seetan hin odeessine waan odeessuudha qabu hin odeessine sinin jedha argitanii Ruutaa yeroo Abrish bira geessu intini shi qabattee jechuudha aktii shiyyuu warra wanti natti fakkaatte maqaansa warra qaanaa sana fakkaatte duriin beeka qaanaa akka yeroo naa darbuu fi akka nan dabbarreeffa biyya arabaatti sarchiifaa godhe ilaala biyyatti illee namni nama laalchisu hin jiru asitti hin danda'amu mamnuudha jechuudha garbachuudha jara keessa sirba waan ta'e sirbaa ufti sagaleen sirbaa wayi agahameera jechuudha Abrish birannaa geessu salaam jettee sirba shiqat gooti wayne sirbitti garuu hin dhageenyenna bakka gammachuu addaa qabdi mucaan tamache eeraan itti toleera Abrish kaleessa eessa bultee mana hin jirtu ture jedhe afaanuma naa baafatu siin dhabee qobaakitti si barbaaduuf jedhe si argachuuf jedhe manan bullee eessa bultee jedhe eessa bultee naadhamu eenyuun ilaallata ree dubbichi Isaaqin ilaallata si jammarii ani mucayyoodhaaf jedhe lijitaadhaan xiqqishoo godheetti dubbatanii ani isheedhaaf nikaa qubeellaa hin gooneefi dabalata raamadaana keessa jirra eessa yoo bultee osoo nafaana bultee humaa gochuun hin danda'amu jedhe chaappaatti godhimoo hin goone manni murtii godhe jechuudha irrif kastiin eessa yoo bultee mucaan humaan godhamnee fayyaa qaxxeeshiitii taragaagaa jechuudha wandimee taragaagaa jechuudha እና ani garuu Isaaqin adnaaqiin ta'e Isaaq adnaaqii inni kan Arsenaaliin deeggara inni kan Maanchisteridha ani kana kiyaan qabu ani Isaaqin deeggara kalas maaftee kabjumtoota hordoftoota meeriin immoo gammachuu ishiillee nan jaalladha waan ishiin godhaa jirtu kun garuu sirrii miti haala isheen itti adeemtu sirrii miti gammachuun kun hundi argamuun bareeda kolfuu ishee arguun bareeda garuu wantichi sirrii miti adeemsichi sirrii miti isa sirrii ta'e fidaa ka fidaa mucaan filannoo ishiitiin gammadde miti fidaa isin immoo fidaa hin jedhe nagaan isiniif haa ta'u kabjamtoota hordoftoota akka mul'ata nagaa keessanii jirtu akkamitti jirtu nagaadha jabjabaattu hojiin akkami humaan jettan miti jabaadha egaa oduutti isheen kun yoo na jala haafte xuruun ta'u mooraalii maquuf gaarii miti jedheen fide isinis yeroon isaan darbee hin jedhina dambeenyaadha miti jedhu amma fakkeenyaaf dambeenyaanii yeroo barbaade yoo namaa fide dambeenyaa waan ta'eef sa'aatii dabarsite yeroo dabarsite hin jedhamu nama dambeenyaan immoo fakkeenyaaf biddeen fa'aa jechuudha kontiraataa hin fudhatamu hin geessama biyya kanaa hin geessama akkan hin fudhatan hin geggeessama sa'aatuma barbaadanittis ganamas bariidhaanis sa'aatii bariidhaanis xinnoo dabar akkas dambeenyaa waan ta'e walitti hin dubbatamu jechuudha soo ani immoo fayyuu maaliif galgala fiduu diddee bakka yeroo tokko naa hubadhaanii haadha manaadha ijoolleedha na tamacha'uu dhiisuu danda'a yeroo sanatti dhaggeeffachuun illee naa toluu dhiisuu danda'a soo akkanatti wal danda'uun hin danda'amtira hin danda'ama soo like hin danda'amadha bakka laayikii godhaan sinin jedha egaa Abrishii gaafii gurguddaa 3 gaafate gaafilee gurguddaa 3 gaafii qaxxaamuraa kan mana murtii jechuudha. Tokkoffaa maal jedhe seetanii walitti dhufeenya siifisaa gidduu naa himii naa ibsi 2 ana faana itti fuftamoo ittiin fuftuu 3 hamma yoomitti akkatti deddeebitaa yookaas hamma yoomitti akkanatti deddeebinaa hamma yoomitti akkanatti wal argina lolaanii jechuusaati. isheen kun masurumayyuu manqar sirbaafte waan ta'eef qalbiin ishee hin jiru isa tokkoffaa na gaafate irraanfadheeraa itti argitanii laash jechuu ishee bakka laashiidha gura keerlasii ta'udha I don't care jechuudha si dhaggeeffachaa hin jiru attenshiniin gosi faana miti jechuudha argitanii inna tokkoffaa maalaan jirti turte nan irraanfadhe lammaffaa immoo
Bakka isheentu waluma jala fufuute malee immoo deddeebiste garuu anaaf isaa gidduu waan jiru si ibsuun hin barbaachisu. Si ibsuun hin barbaachisu. Ani waan hin barbaade godhuu hin danda'a jetteen. Si ibsuun dirqama miti. Itti fufna moo ittiin fufnu nafaana kan jette immoo ani qaatan fixee ani murtee mataa koo murteeffannaan barii kan inni akkasitti jiraachaa jiru. Itti fufna moo ittiin fufnu kan jette immoo isas ani qaatan kutadhee deeme. Qaatanii situ itti fufee iddoo arge deemee waan arge godhaara situ itti fufee malee ani qaatan dhaabee murteessi amma miti barrisaa darbeera. Mirgaan qabanatti fakkaata ofirratti. Hin miidhamtaa amma namatu hoy siin jedhee hoyin tiifoozee dhagaa ruttaayyee ruttishaa yenee wurru yenee hurroo yenee buchullaa warra jedhee komantii barreessuga isaanii hoy jedhen. Kuni hoyin nama humaasiin godhu hamma qabdutti namni kamuu hammati qabdutti sifaanaa fiigaa sifaanaa waan arge godhaa booda hin kuuftaa hin miidhamtaa kanaafidha haala mati jirtu sirrii miti jennaan ana sirrii taanan filannoo mataa kootiin filadheen adeeme. Bakka baay'ee lola jira jechuudha. Ati ala bultee maal isa jedheef immoo deebiseera garuu ati yeroo meeqa ala bultee ati yeroo meeqa dubartii faana deemtee bashannante ati yeroo meeqa deemtee bishaan daaktee dubartii faana yeroo meeqa manaa waamamtee kottu ciree nyaadhu jedhamte ani nan dhiise malee kanaaf ijaana bahaa jirtaa reedhen ijaana bahaa jirtana no ijaasi bahaan jirtu ijaasi boo barbaadeemaa waan baay'eetu jira waan baay'ee gochuu hin danda'a humna koo ni beektaa waan baay'ee kan gochuu danda'u hin beekta garuu ani ijaa bahaan jiru waanan filadheen taasisaa irra malee ija ba'umsa miti kuni. Maani qo'aa Abrish galgala bu'aa bula moo fuulli isaa dhidhiitee fuulli xaqilaallaan dhidhiitee iji dhidhiitee hin bu'aa natti fakkaata argitanii hillikii abeet hillikii dhiira argitanii irri hillikii si qabannaan si dhiisu baay'isee achi yoo deebitu immoo si jaallata seete si erga aqitii mooxaan maa dhibeektu. ወደ ሰባተኛ ሰማይ ነው የሚልክህ ከዛም በኋላ ደግሞ ሬሳክ የገበሬ ማሳ ላይ ይወድቅልሃል ልጅ በቃ ትሞታለህ ገራ ሰማይ ቶርበፋት ሲርጋ ያድሞ ሬብኬሞ ማሲ ቆቴ ቡላረት ሲኩፋ በቃ አይሞታ እና ይሮና ከናቹ ሲሪየስ ይሮና ከና ልኪ xiiqiidhaan guutaman gaafa ati bakka ittee araaramtee deebite illee dhugaadha si faana jiraata tun taane si erga dhugaa waaqaa jechuudha. Aarii sitti beessi kat godhee si erga bakka fedheeta malee ati dhiira biraa faana deemtee waa barbaadde gootee ciistee kaatee gammadeema si faana moo onni akkasiis amala akkasiis hin qaban dhiiroon garuu akkana si hordofanii si faana deemanii taanaan gaafatti isaanitti deebitu qat godhe si ajjeesa dhugaa waaqaati. Na dhiirarra indaa'uun waan isinirraa barachuu qabdan ruutaa fara dhiirarra gubattee si gubee dubartii sirratti jijjiiree waan barbaade godhe siin immoo bakka garaacha kee bifa isaa jijjiiree gurraacharraa adii diimaatti jijjiiree jechuudha. Ati isarraa qorrat gootee kutattee dhiira biraa deemtee amma immoo uuu jedhee kottu malee jedha taanaan si faana jiraata otoo hin taane aariisitti bahee haalositti bahee ol si erga. Kanaafuu dhiirarraa erga murteeffattee kaatee baatee kalas utuma warri du'an hiriira galanii dhufaniyyuu ofitti si dabalu malee isaanii araaramtee wajjiniin hin jiraattu nagaadhaan hin jiraattu. Kanaaf be careful dubartoonni keenya erga irraa baataniitu erga dhiira biraa filattanii deemtanii isoonni dhufe kottu dhiifama walitti deebina isa dhiisi jedhee waan akkanaa hin jiru kolkollee haasa'uun qodaa haasa'uun yeroo ijoollummaa keenya hafee jechuudha. Na akkanatti ruutaa Abrishiin mataa gadi lafa laalchisteetu kamma kana booda iyyuu hundaa'um si faana turuu hin danda'utte lap goote kanatti Isaaqin lab goote sanuu Isaaq faana immoo wal girgir wal godhanii warraasanii rubara. Yeroo isheen darbatte ishee darbachaa harta bara. Leseet lij kibirin yuri dubartiidhaaf kabaja qabaadhoti minaamin jedhanii gurra nuu kenni gurra naa kenni kan jedhu gurra naa kenni inni kaameeraa sun gurra hin qabu natti fakkaata.
nu bicha gurra Isaaqin gurra nuu kenne adaraa kee xinnoo ishii siqitti dubbadha adaraa kee edha jo isgootaa meeqan isaa qaqqamti sitti dhiisee deema si biratti ati akkanata nama akkana ta'u biratti akkamti dubara dhiisanii deemu dubartii dhiisanii deemu ati ulfina hin beektu kabaja namaan qabdu jedhee kadhaa meeqanii achirraa siqee waatti dudubbatee isiniin jedha kanan jedhu immoo kaameraan sunoo gurra hin qabu moo akkamii ija bichaa qaba yaa waan ittiin qarratsu ija bichaa qaba machees maayikiin isaan harka irra waan ta'eef inni immoo viyuu ishii bichaa laal ija bichaa qaba gurra hin qabu mana dhaqu meerii piinkiin sun immoo piinkii taatee ufte sirumti ishii piinkiidha maqaan ishiisin isheen immoo dhiisii qabdattiin erga Yisihaaq faana normaal hiriyaadhuma jechuun hiriyaadha erga ta'e sin gidduu humtuu hin jiru erga ta'e why not gara Abrishitti hin deebine maaliif hin deebitu miidhamaa jira jette amma immoo gara isaati isheen amma immoo gara Abrishidha miidhamaa jira duraanii ishkololee kan haasofsiisu kanan qurqurqur kan godhu eenyu ture meeriitu ruuttaa ture amma immoo Abrish wajjin hin jira mucaan baay'ee miidhamaa irraa itti mucaa xuuxxoofaa ishee dhidhiqee tiqa qayyara natti fakkaata mucaa itti mucaanii lijuu jette lijiin maaniiree mucaan tiree yoon dogoggoru baay'ee miidhamaa jira garmalee miidhamaa irraa cabaa irraa kanaafuu ati gammaduun kee illee nu gammachiiseera akkanatti gammachuu hamma kanaa kolfa hamma kanaa argachuun kee nu waan baay'ee goonee si gammachiisuuf si kolfisiisuuf si hin dandeenye yeroo dheeraa garooti yeroo gabaabduu kana keessatti akkas kolfuun kee gammaduun kee bareedduu ta'ee garuu haalli isaa biddoon isaa sirrii miti namni sun siin malu jechaarti baay'ee inna sirrii miti kottu deebiidhaanii waliigaluu dadhabanii sin ilaallatuudhaanii ani waan na gammachiisu anatu murteeffataadhaanii xirga'anii wallolanii deemanii isiniin jedha.